Asyama harka fuuni jaalatamtoota kabajamtoota ilmaan Oromoo jirra jirtu baga jiraattan isiniin jedha. Anis akkanaan tokko jira galana rabbiif haa ta'u bagaas geettanii baga yeroo kana geettan isiniin jedha. Daawwattoota tiyya kabajamtoota tiyya isin taaladha. Akka bireeyyoon ofiisitti isin laala jechuudha. Warroonni jajjibeessitanii jabaadhu sooritti itti fufinaan jettan. Maqaa keessanis takka takkaan kaasuu baadhu galatooma isiniin jedha. Warra viidiyoo fi yanaa laaltan hundi keessanuu isiniin jaaladha jechuudha. Jaalala obbolummaa. Har'a akkuma beekamu viidiyoo kana sheer naa godha, laayik godha isiniin jedha. Har'as akka nam tokkoot irratti badheen jira, dhiifama na oolchaa badhee daa'ima wayii biraan taa'ee jira. Osuma taa'uun piraankii wayii argee jechuudha. Yeroo baay'ee soba jechaa tureyyuu lakkaawwanni dhuguma ta'e jechuudha. Akka nama kamiitu yuutooppii keessa ni deema ni ilaala. Nam tokko ilaalee fixa laayikiitti godha. Natti toluu baatus laayikiin godhee fi bira tara jechuudha. Akkuma beeknu Adaamaa tuubeen jechuudha Saayidii hajji irratti piraankii dalage jechuudha. Piraankiin inni dalage yeroo baay'ee hajji kana ni xiinxalan akka nama tokkootitti ni xiinxala waa'ee isaa tarra waan gaarii kana jee nemuu hin danda'u. Maaliif fakkeenyaaf inni kun obboleettii shamaraa waliin hin dhalanne moo akkami kan jedhu gowwummaadha moo haganoomara nama shamara jaalatu moo kan jedhu keessa kiyya dhufe jechuudha. Akkuma beeknu hundi keenyayyuu caaltuun amboo galtee jirti. Biyya erga galtee ji'ayyuu hin geenye jechuudha. Akkuma isiin galteen osoo hin turin imaaniin jala deemuu eegale. Isiidhaafis dhumarratti dhaamsan qabaaf jechuudha. Akka shamara takkaatiif dursa isaatiin xumura achiin booda isiirrattis yaada akka shamara takkaatiitti bakka bu'eetiin isiidhaafis kenna jechuudha. Hundi keessanuu yaada keessan irratti ibsachuu dandeessana. Akkasuma Saayidoon osoo karaa deemu intala tiramoo taarifiin fidee maalii jedhe warra argatan argatanii jirtanii laa hin himini isatti hin himini anatu fuudha anatu akkana ta'a ana kosta. Yeboo ati imaaniin dheengadda caaltuun guyyaa meeqatti siin gallaan imaaniin nikaa godhatte jechuudha. Imaaniin nikaa godhatte jechuudha. Har'a ammoo maal jedha birriin imaan takka na harka jirti birri matanaan inni kaa godha. Zabana akkam keessa jarra jaran. Fakkeenyaaf isiin sitti kennite isiinis waan itti kenniteef ganaa irraa dubbatuuf ta'a. Akka nama takkaatitti atiin kun jaartii nikayaa jaartii halaalaa qabda. Isiin biyya galte ishii hojii qabaattee osoo hedduu fuudhuu dandeette jechuudha. Fakkeenyaaf namni tokko 4 fuudhuu danda'a akka seera musliimaatitti miti hireen of olchaati. Laakiin immoo fuudhuun kee kun dandeettii kee waliin akkanumaan ol kaate furdina kanaaniiti 4-5 fuudhu. Jaartii 4-5 fuudhuu hin dandeettu jechuun barbaade. Maalirraani ati nama dalagaa qabu miti. Nama taa'ee daa'ima namaa nyaatudha. Fakkeenya fakkaattota isaatiif illee jechuudha. Fakkaattota akka isaa warra mana taa'anii isa qofa yaada miidiyaa irra bahe malee ni jirti. Ijoolleen teenya tan Oromoo qaba mana teessee dafqa shamarranii nyaattu jechuudha. Shamara takka halaalfattee ta'a haraamiitti deemtu meeqatu jira. Garuu hadha akka isaatiitti fakkeenya nama haa ta'uuf irraa dubbadha jechuudha. Isatti ni miniinatu fuudhaa jechuun kun ati imaaniin dheengadda ni kaa godhatte miti. Har'ammoo akkamitti tabiraa arginaan baqqaati shamara argite. Shamara arginaan irraa hafuu hin dandeettu gadi buusikaa jedhan dhugaa akka waan ana taate saalfadhe jechuudha. Viidiyoo sana irratti ilaale Adaamaa galatoomeeti nama gaariidha. Laakiin gizee caaltuun inni waan akkasii caaltu irratti dalagaa turellee nama duuka dhaabataa tureedha. Akka nam tokkootitti jechuudha Saayid. Nama beekaa ijoollee Yemenii keessaa tokkoffaan isa jechuudha. Namni mataa ijoollee walii qabee deemu. Laakiin ammoo hajji atiin kun teetiifuu dalagaan qabdu eenyu jedhe birrii dhalaatiin fuutee nikaa godhachuu seera kamtu siif haqqadee shari'aa kamtu siif haqqadee beekullee baadhu nan dhagaya. Kamtu siif haqqadee hanga har'a tanaa ati shari'aadha moo birrii taan irraa fuute taan hin nikaa hidhatu deemta. Yaa hajji of sirreessi. Ijoolleen Oromoo guutuun sitti aaranii jiranii of sirreessi. Wantoota shamarran teenaa irra dalayyu takka taan biyya galchitee taan asitti olii gadi ooftu tana of sirreessi. Laali goddanyoota ta'e of cinaatti maashaa Allah. Akka abdii faa jira kunu. Saayidoon illee baalaatti daarii ta'ullee abdii laali. Har'a caaltuun haga biyya geettee dhuftutti yookaan hin deebiti. Har'a ati rahee irratti tabirii fuudhuuf yaadde. Ishii fuutee ammallee imaanii san fuute. Isii irrattillee deebitee tabiraa fuudhuu yaadde. Sila atiin kuni. Haga namara geettii qabdamoo achi sii gahee moo hojiin kee
mo furdin maqama kanan shamarati natta bacha jirta duga isin jira jolen yamani ke sa jirtan please mucha kana gorsa namni wal gorsu waye yero baye ittima abdin itin gorsani prankin rela gorotin argina tak nadi gufi bultiti ofi keti of did namni qalton sidik le nadi gufi kati jolle yamani ke sa nadi gufi kajetto maltu sidik gufi ofi keti at wan gari de laga jirta social media kanar yero namni pranki sigor ak sila namni osuma bada fille tade social media namni fayedemu of egganno goda aslan sammun teruni mal siyad furri sigutemo maltu sigut obbleskeya hundi kesano saido warri abji warroni yamani kesata mucahana ta gorsa akke ini shamaratin tabanni hire tani qaba tani tabata jarti tani fuda tani tabata akkamitin nawahi kana taratti akke ini dalabu please please of ogenno goda shamarantenalle ofin attalalina sinin jadu dabare ittanu iman jadamtu sanar rahin isini qaba jechuda har isinis akkanam tokkotit adda dabare isafit ejra in dumatu garu ha gababse sinihimu iman jadantan obbleti tiya kuftu sifin dama atin tal harar kiti oromon moleti qamna durba ta'u shamaraka kiyata uketin sin kabaj lakin ammo bakkin ati kabaj fitatte ke satarte intala kalis walinya te safa takarra walin duide jette harka isi tirranyatte harka ke tirranyatte jette haran tan ati ho akkamitti bulti nama ke sasenta yoma innu kadizu tae ati nama hin beine sotati akas ajin akacaltu fude ka be ko so beitu maqasha marraninya te jechuda takatak fakkaton akasi miliyera diraje chudoro fakkaton akasi tawalinya dari wali dugani garagalte rafrat har isin so torben gahin ratti ati bashanana ne galte hayya obbleti isin tuni obbleti ta ubeta hada mana isa ta ubeta namni isi miskina sane hintane na hinta ujette fke sahiyati ashwa sifi sintau akasi fintane le abdi qamna undikena yujole no romo mali fre kaj'altu miskina ardi sane hintane sita ajde yadu digala sita ajde yadu qaltu titabata ture humni sinya ta ture yero isin alagaltu wan isin lafaka hatte dresi caccabse ke sa gurata ture jeccu sigala osoma beitu animmo kabrana dinne jolle tena toromu walinya tani walin dugani yor akana kan orradde legani stiqo mashemin sinqabu jaarsa goddenya teeti jaarsa walinya te walin duide teeti yorra fudatto hagamta kasitti dageya hagamta kadassi jedasi annagarra miduga nagarra ya shamarrante innata fakkaton akasi mallaqa annama bittan atar awso ittin herumin nika godachun kede ingadda mallaqa manna godi mallaqa safute tikenete ya shawshawa shawshawan fakkaton akasi tonille gurratti sen haccilu jettechu shawshawan hada ni birri matete nika sarra hidata jirajechu isa kana yu qalma nagare murana fanna buti jeda nika yu sin godanni atakmit ulfute birri tetikenete hada birri tetin nika sarra godata ya nama garamti bar shamarritu takataka furri mata ke sani ke sangutina yo dirito ko sidogon gorsi sati malin ni jadi mata ke kana o fakkar sisi hadda inni balata dari da ai tete dari sa sandida wan kin qaltun qubon qabdu yuwan ka isini fakkanne isini hine yoqa isilla kum arginu qalbati isa furra qabdin le furra ka ati yo keti na jala ta jette birrin irratti bitu den ya jarana lakki jolle oromo wal irratti ndulina bulti wali batabatu hiyadina isi qofa mate fakkaton akasi miliyana dira kajalate ittifudu sinjira ka dirqama bulti nama diide addan bastulle arga jira ajechu ani jechuda ya imante akanam to kotitti sin kabajes sinjalada akka youtubera takatitti sinde geralle lakin ammo qarasi jalada to regze mustariya fa bira jirtu san amma garu duga rabbi jolle romo sitta arte jirti mal ran sitta harani fakkeenna fi yero ati pranki garagara deleydu yero mustariya fantazira masha allah sarrajecha tur har amaltu situ ked bleteti intala walinyatte walin duide safa takarra walinyatte duide har hajji arginan etofji jirte ya masha allah yo kam jattin tun deviti bultina ma hindige bultin wanta facaste ha matta kanja asandegete ha argizer taka harji wan sarradelege of egganno go arra of qosaddo bleetiti
هاتي هر بريم بيتة حالته مسكين بيا قالنا هداتي وإني دلقان كابو ولين دلقان ما أتشين كنا دلقان كابدي مالك كابدي جدي كذا شو ودوجا شو ولين ياتي ولين دويدة هر إني بريست تجمعت أنا بيكاد قص جدي دلقان كابو أتاجر هاتشستو في راجتشون يو أتاجر هاتشسته قافت بيا قالت تبرها سرفور أما جرتو سواتي جرتو سرفور ها حالتو رانياتي ولين جراتي وقاميك ولين دبرساني مجدتي مزكينة أسوكو بفانكيتي كاسنجينيني أكا شوشال ميديا خانا را أرغنوف دلغتو كمانا عربات أولتي غلغلغلتو أكا سيسي قرام كاي إغنياتا دلغي كاي أكزد أكا ساري إسي تكيسوسان سيسي تاجدتي يادياتي كنافوم مي غورساني إيمان أتلي أوف غبابسي مالف السنجده بلتينا ماكي سسينيني جالانا نما دان هنديقيني yoo ka dhugama walii kanillee taate guddinyaa ta'e irratti hin deemin anbafa goo heerum akkuma si attalalee namni addaan nu diiguu fi maalii nu godhuuf isin jedhu kana dhugaasitti fakkaate soba hanga harkaan si gahatutti martiyyuu si jaaladha gaafa harkaan si gahate immoo isuma gas si garagalchaa jechuudha kanaafuu daawwattoota xiyyamee yaada keessan soorettii shoon waan gaarii jettee waan badaa jettee sheer godhaa biraannaa gahaa iimaan atillee akka shamara takkaatitti irraa of qusadhu isin jedha dhaamsiqanii qabu har'a kanuma dhugaa hajji baay'ee isa taazamne baay'ee daawwattoonni teessan baay'ee isin onnanne gizee caaltuu akkasii boottullee akkasuma gaafa isin galtu ayi carraa shamara dhugaa fakkaattoonni akkasii summee irraa of qusadha shamarrillee dhiirrillee jechuudha mee of qusadha dhugaa namni ambaanoo taphataan jiru nama kenna ofii kenna walitti taphataa irra jechuudha oromoo oromoo taphataa irra isiin tun caaltuun ijoollee ambooti inni ijoollee arsiiti oromummaadha arra waa hedduu taatee fi waan hedduu rakkina keessa keessa olii hedde isiin galaan agasi dhiimaan gaafa isiin deebite sillee agasi dhiisuu hin oolu maalii fi aga isiin deebite isa jiraachisutti asis jala jiraatta jechuudha kanuma sheer godhaa viidiyoo kee hanga dhumaatitti ilaala hanga viidiyoo biraati walitti deebinutti shamarran teenna irratti yaada kennaa fakkaattota akka isaaniitti illee sheer godhaa fi fakkaattonni miliyeena jira ani irraa takka takkaan kaafne dhiira.